Hedduu baddu bar jaalalti. San boodarra gizeen rafuus waa'ee isaatiin yaada, gizeen deemu waa'ee isaatiin yaada, gizeen nyaadhu waa'ee isaatiin yaada. Cinqameen akka malee. San boodarra bakka akkumaan itti isa harkadhuun fala dhaachuu eegale boodarra. Bakka kara cabxee naa yaatu harkachuun qaba jeetiin murteesse. San boodarra maal akkaan godhuu qabuu yaaduu eegale. Amaloota isaatiin nama qoqqorachuu eegale hiriyoota isaa jechuudha. Maal akka inni fadhu. Waan inni fadhu san godheefiitiin itti dhiyaadhaa jeeti. Maaliin jeen ture seeta. Baran siin fadhaan jeen siin jaaladhe jechuun natti ulfaatee jechuudha. Jaalalti isaa illee mataa narraa oofte. Akkasitti laaluun hin sodaadha. Bakka inni jiru dhaquu hedduun jaaladha. Lafaan laala gizeen isa bira jiru ijaan laaluu hin danda'u. San boodarra galeef na fakkaatte akkaan hin jaaladhu. Jaalalti isaa akka mudhii na kutu jirtu beekee jiranni. Akkasitti bakka waa hedduu waan bareedaadha. Hedduun jaaladha anisa. Uff. Maal jeetiin siif sanatti ulfaata. Gizeen dhaqee deemuun beeku bakka inni jiru sanii. Yoo qabanii na oofan malee hedduu natti ulfaate taa'eetumaan ija keessa laaluu fadha. Yoon bira oolee akka fedhe tures daqiiqa takka waan hin bira taa'e natti hin fakkaatu waan hin jaaladhuuf. Hedduun gammada guyyaa kana gizeen isaa wajji wal argee gammachuu guddoo takkaan ifirratti arkaan. Siin fadhaan jeen siin jaaladha jechuun daarattii natti ulfaate. Baranii siin fadhaan aan jee. Das na jee.